dhufe inni ani dubbadhee fi sun samiirraati kan gadi bu'eedha. Miizeen kan gammadu guyyaa cidhaa qofa yommuu ta'u kunis lamaan isaanii garuu kan itti fufudha. Qulqulleetti dubree Maariyaam irratti dubrummaadhaan isheen hin deenye jedhanii warri ganan jiru. Cubbuu addunyaa kana kan haqu duuba koo ni dhufa. Misirroo dhiiraa kan qabdu misirrittiin ishee dubaraa ni jirti. Barumsa qulqulluu Yohaannis barsiise barumsa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiise irraati addadha. Maqaa Hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkoon amiin. Maqaa Kiristoosin kiristaana kan jedhamtan ijoolleen qulqulleettii haadha keenya dubroo Maariyaam hordoftoonni qulqulloota Waaqayyoo bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Akkamis yoo nageessan? Akkamis turtan? Amiin. Galateeffamuun horii isaa kan ta'e Waaqayyoon keenya samii kana utubaa malee lafa kana teessoo malee kan diriirse uumamtoota uume hunda isaaniidhaan kan galateeffame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Akka eeyyama Waaqayyootti guyyaan har'aa lallaba nuyi waliitiin ilaallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti kan barreeffame ilma isaatti kan amanu jireenya bara baraa qaba jecha jedhu ta'a. Waaqayyoon keenya laphee duuka bu'oota isaa banee sagalee isaa akka dubbataniif kan isaaniif eeyyame. Warreen barataniidhaafis laphee isaanii banee ta'anii akka baratan akka barsiisan kan isaan taasise. Laphee hunda keenyaa banee waliin bakka jirru teenya akka barannuuf fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kaayyoon lallaba kanaa tokkoffaa gooftaan keenya qorichi keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos eenyu akka ta'e hubachuu yommuu ta'u, isatti amanuun immoo jireenya akkamii kan nama argachiisuu akka danda'u hubachuu ta'a. Egaa wangeela kana kan nuuf barreesse barreessitoota wangeelaa afran keessaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti ni arganna. Yohaannis wangeela kana yommuu barreessu gadi fageenyaan gooftaan keenya qorichi keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos eenyu akka ta'e boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraatii kaasee gadi fageenyaan akka culullee samii keessaa yookaan allaattii samii keessaa ol fagaattee fagoorra dhaabbattee lafa asiin gadi waa huba jiru yookaan waa xiqqoo jiru arguu akkuma dandeessu qulqulluu Yohaannis addunyaa duraa gooftaan eenyu ture Waaqayyo eenyu akka ture jalqaba jecha ture jedhee gadi fageenyaan kan barsiisedha jechuudha. Asirratti wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 irratti kan barreeffame kana kan dubbate immoo Yohaannis isa cuuphaa kan jennu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin erga cuuphee booda namoota isaan gooftaa hordofaniif Waaqayyootiin warreen hordofan hundi isaanii jireenya bara baraa akka isaan argachuu danda'an itti himuuf kan dubbatedha. Wangeela kanarraa boqonnaa 3 lakkoofsa 26 irraati ka'umsa godhanneedha kan nuyi ilaallu guyyaa har'aa. Gama Yordaanositti Ayuudota faana duukaa bu'oonni wal falmii taasisanii jedhee jalqaba. Yookaan qabxiileen as keessatti argaman falmii isaan taasisan waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos maalummaa isaa warreen gadi fageenyaan hin beekneef Ayuudotaa fi warreen duukaa bu'oota Yohaannis turan gidduutti wal falmiin taasifame jedheetu jalqaba. Wal falmii kanaatiinis gara Yohaannis deemanii duukaa bu'oonni yaa abbaa keenya yaa Yohaannis kanati kana dura ragaa baatee fi sun Yordaanos gamatti kanati inni na duuba dhufu sun ana ni caala jettee ragaa baatee fi sun amma immoo akkuma kee cuuphuu jalqabe jedhanii qulqulluu Yohaannis isa cuuphaatti duukaa bu'oonni isaa yommuu itti banitti innis deebisee fi sana booda gaheen ani bahuu qabu kana dura akkuma isinitti hime gaheen ani bahuu qabu raawwateera kana booda isaatiin hordofaa jedhee namoonni hundiyyuu gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosin akka hordofaniif ajaja inni dabarse ilaaluu ni ta'a jechuudha. Yohaannis barsiisuu kan qabu waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos
barsiisaa tureera. Innis akkana jedhee ani gammoojjii keessa kan hin jiraadhu namoota gara isaa dhufanis gara gammoojjii kana maal dhagahuu dhuftanii jedhee isaaniin yommuu barsiisaa turetti ani lafa ol ka'ee gadi haa sirratu lafti gadi bu'e immoo ol haa jedhu hundiyyuu walaa qixxaatu jedhee kan hin barsiisaa ture. Kan hin barsiisaa turee fi cuuphaan ani cuuphaa ture cuuphaa qalbii jijjiirrannaadha. Kan na duuba dhufu garuu ani kopheesaa yookaan hidhata kopheesaallee hiikuu fi kan hin dandeenye inni jabaa kan ta'e ni dhufa duuba koo. Inni gaafa dhufe ani bakka isaa nan gadhiisaa fi isaatiinis nu hordoftu cubbuu addunyaa kanas kan haquu danda'u hoolichi inni dhugaan ni dhufa jedhee waa'ee isaa al hedduu namoota hedduu fuulduratti raagessaa ture. Innis barsiisaa erga ture booda gooftaan biyya lafaarra deemee erga Yohaannis waa'ee isaa raagesse Yohaannis inni cuuphaan erga waa'ee isaa raagesse booda barsiisuu jalqabe. Duukaa bu'oonni gooftaa yookaan namoonni gooftaa faana jiranii gooftaan akka Yohaannis cuuphe sana cuuphuu gaafa jalqabanii namoonni hedduu raajinni hojjetu arganii kan dura Yohaannis cuuphaa tures haa ta'u warreen haaraan gara gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti deemanii Ayihudootaa fi duukaa bu'oota gidduuttis wal abdeen ta'e tokkoffaa duukaa bu'oonni Yohaannis inni guddaa akka ta'e cuuphaa akka ta'e hinaaffaan isaan keessa seenee kan dubbatan yommuu ta'u Ayihudoonni garuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin fudhachuu hin barbaanne isaanis seera isaanii isa ooriitii waan hawwaniif isa waan barbaadanii fi lamaan isaaniiyyuu wal faana yaada tokkodhaan wal mormaa turaniitu yaa Yohaannis inni ati raagessitee fi cuuphuu jalqabe gaafa jedhan qulqulluu Yohaannis kana dura isinitti himeera. Kan hin barsiisaa ture yookaan barsiisuu kan qabu abbaan barumsaa isadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kanaafiyyuu isa dhagahuu qabdu ani isaati gadidha jedhee wal falmii isaaniin aabee yookaan dhaabsiseedha. Lamaaniyyuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni cuuphuu hin qabu barsiisuu hin qabu jedhanii mormii isaanii mormuudhaan walii galanii gariin isaanii hafuura hinaaffaatiin ture. Innis Yohaannis yommuu kanatti akkana jedhee isaaniif deebisee samiirraatii yoo kennameef aangoon yoo kennameef malee waa tokkoyyuu gochuu hin danda'u jedhee dubbate. Kana jechuun inni dhufe inni ani dubbadhee fi sun samiirraatii kan gadi bu'eedha. Aangoon isaas aangoo waaqummaa isaadha. Kanaafiyyuu yoo sana ta'e malee waa tokkoyyuu nama miti kan hojjechaa jiru callisa jedhee isaanitti dheekkame. Kana jechuunis aangoo barsiisummaa Waaqayyo biraatii yoo isaaf kennameera ta'e malee icciitii kana ibsuudhaaf kan ergame waaqa biraadha jedhee waa'ee isaa irra caalaa isaaniif raagesse. Akkanas jedhee yaada isaa itti dabalee fi misirroo kan qabdu misirrittiin ishee dubaraa misirroo dhiiraa kan qabdu misirrittiin ishee dubaraa ni jirti misirroodha jedhee waa'ee misirroo fi walitti dhufeenya misirroo fi misirroo dhiiraa fi misirritti ishee dubaraa isaanitti hime. Misirroo ishee dubaraa dubarri tokko mishirraa yoo qabatte inni gaariidha jedhee misirritti kan jedhamte uummata yeroo sana jiran yommuu ta'u misirroo kan jedhame immoo gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Misirroon misirrittiidhaaf akka baay'ee dhimmu gooftaan keenya qorichi keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis uummata isaadhaaf baay'ee ni hojjeta ni jaalata waan ta'eef misirroo kan qabdu misirrittiin isheen gaariidha jedhee waa'ee isaanii itti hime. Haadha manaa waa'ee misirrittii kana Yohaannis wangeeluma isaa keessatti bakka adda addaatti ibseera. Haadha manaa yookaan haadha manaa hoolichaa kan taate yookaan misirrittii isinittiin agarsiisa jedhee natti dubbate gooftaan jedhee mul'ata Yohaannis boqonnaa 21:9 irratti waa'ee misirroo fi misirrittii walitti dhufeenya isaanii hima. Solomoonis uummataadhaan misirrittii jechuun akkuma ibse weedduu isaa boqonnaa 4:12 irratti misirroo dhiiraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka ta'es kitaaba adda addaa irratti fakkeessee nu barsiisa. Kiristoosin mushirraa kan jedhe uummanni akka isa jaalatanii fi akka hordofan. Kiristoos nuyi yeroo har'aa misirraa gaafa jedhame misirroo gaafa jedhame bakka guddaa akka kenninuuf misirroo kan ta'e
Yesus Kiristoosin uummanni akka isa jaalatanii fi inni misirroodha. Isin immoo misirritti ishee dubartiitti ni fakkeeffamtu. Inni isiniin jaallata. Isin isaatiinis dhagahaa jedhee isaanitti hime. Miizeen dhaabbatee dhaggeeffatu kun immoo sagalee misirrootti ni gammadaa jedhe. Inni kan ofiisaa lallabaa ture, kan kana dura hojjechaa ture, amma deebi'ee jalqabarra hidhata kophee isaallee hiikuun kan naaf hin taane jedhee kan dubbate, amma garuu ani miizeedha jedhee. Miizeen gaheen hojii isaa tokkoffaa gaafa misirroof misirritti walitti dhufeenya qaban dhaabbatee gammaduudha. Jarreen kana lamaan gidduu deemee tajaajiluudha. Qulqulluun Yohaannisis uummataa fi gooftaa keenya Yesus Kiristoos gidduu deemee uummataan gara gooftaa Yesus Kiristoositti hoolichi inni dhugaan waa'ee cubbuu addunyaa kanaaf dhiiga isaa lolaasu kunoo isa kanadha dhaabbateera jedhee waa'ee isaa lallabaa ture. Kanaafiyyuu ofii isaa immoo miizeet of fakkeessee, miizeen gahee isaa gaafa misirroon dhaabbatee barsiisu ni gammada malee isa isin jettan hin hinaafu. Gaafa uummanni gara isaatti deeman hin hinaafu jedhee isaanitti hime. Kunoo cubbuu addunyaa kana kan haqu hoolaan Waaqayyoo jechuun uummata Kiristoos faana wal barsiise malee ani Kiristoosidha hin jenne qulqulluun Yohaannis. Kanaafiyyuu hojiin isaa immoo hojii wal qunnamsiisuu akka ta'es nutti himee jechaadha. Kana yommuu ta'u dhaabbatee gaafa dhaabbatee ilaalu miizeen gammachuun isaa guddaadha. Uummanni gara Kiristoositti gaafa deeman gammachuun koo guddaadha jedhee waa'ee gammachuu isaas hime. Miizeen kan gammadu guyyaa cidhaa qofa yommuu ta'u kunis lamaan isaanii garuu kan itti fufudha. Inni hojiin isaa hojiin Yohaannis isa cuuphaa wal qunnamsiisuu qofaadha. Uummataa fi Kiristoos garuu jireenya bara baraa waliyyotaan uummanni Kiristoositti yoo amane jireenya bara baraa Kiristoos faana jiraatu waan ta'eef gammachuun koo har'aa asirratti raawwata. Isa samiirraatii gadi bu'e yookaan isa gubbaarraatii gadi dhufee inni hundaatiin olidha jedhees isaanitti hime. Inni ani raageessaafii ture. Inni isin dubbattanii inni Yordaanos gamatti cuubuu jalqabe uummannis gara isaatti deemaa jiran kun inni samiirraatii kan bu'edha. Innis hundaatiin olidha. Gubbaarraatii kan dhufedha. Addunyaa uumuudhaan inni hundaatiin olidha. Addunyaa argamsiisuudhaan inni hundaatiin olidha. Addunyaa kana dabarsuudhaanis uumamtoota hunda uumuudhaanis inni hundaatiin olidha. Kan lafarraa argame garuu inni waa'ee isa lafarraa dubbata jedhee ofii isaa immoo samiirraa kan gadi bu'e osoo hin taane abbaa isaa qulqulluu Zakkaariyaaf haadha isaa qulqulleettii Elsaabeet lafarratti dhalachuu ani nama lafaadha. Inni isin jettan Yordaanos gamatti inni cuuphaa jiru kun immoo inni isa gubbaarraatii kan gadi dhufedha jedhee waa'ee gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesus Kiristoos gadi fageenyaan barumsa barsiise jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 11 irratti gooftaan akkana jedhee dubbata. Yohaannisis dubbateefira. Inni samiirraa gadi bu'e kun wanta dhagahee fi wanta arge ni raageessa jedhe kana Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 11 dura kan ilaalle irratti nuyi kan dhageenyeef kan agarree ni barsiisna. Isin garuu sagalee keenya hin amantanii nun dhaggeeffattan malee yookaan nan dhaggeeffattan malee jedhee inni kan agarreef kan beeknu kan jedhe abbaa faana wanta beeku addunyaa uumuu keessatti addunyaa dabarsuu keessatti uumamtoota hunda argamsiisuuf uumamtoota jiraachuu keessatti abbaaf hafuura qulqulluu faana walqixa wanta beeku sana wanta beeknu sana hundasaa nan dubbadha jedhee akkuma dubbatee ture qulqulluu Yohaannis inni gubbaarraa dhufe kun isa waan beekuuf waan arge abbaa faana waan beeku hunda ni barsiisa jedhee ragaa ba'eefi Waaqayyo kan erge sagalee Waaqayyo wanta dubbatuuf jechaadha. Kunis Waaqayyo kan erge jechuun abbaa ilma hafuura qulqulluu keessaati addunyaan gara badinsaatti yommuu deemtetti Waaqayyo abbaan ilma isaa tokkicha addunyaa fayyisuudhaaf yookaan addunyaa kanaaf qoricha taasisuudhaaf gara addunyaatti erge jedhee akkuma dubbate Waaqayyo ilmi eeyyama abbaa isaatiin addunyaa fayyisuudhaaf gara addunyaa kanatti akka inni dhufe nutti hima. Kunis kan inni dhufeef wangeela barsiisuu misraachoo himuu addunyaa kana addunyaa jecha
diiyaabiloos dhagee bade kana fayyisuuf akka ta'e Iyyasuus Kiristoos eenyu akka ta'e gadi fageenyaan qulqulluu Yohaannis nutti himaa jechuudha. Barumsa qulqulluu Yohaannis barsiise barumsa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos barsiise irraatii addadha. Innis qulqulluu Yohaannis cubbuu addunyaa kana kan haqu duuba koo ni dhufa. Ani hidhata kophee isaallee hiikuuf hin danda'u kan inni jedhee barsiise. Waaqayyo immoo cubbuu addunyaa kana kan haqu anadha. Anaan yoo foon koo nyaattan dhiiga koo yoo nyaattan ni fayyitu jedhee inni addunyaa kanaaf ofii isaa waa'ee isaa kan dubbatamu otoo hin taane innumti waa'ee isaa raagessuudhaaf ni dhufe jedha. Yohaannis daandii gara Kiristoositti geessu kan qulqulleessu yommuu ta'u Kiristoos immoo ofii isaa daandii ta'ee dhufe jedha. Egaa inni isin jettan kun kenni isaa Waaqayyoorraatii yookaan qoodamee fi kan isaaf kenname miti. Namoota addunyaa kana keessa jiraniidhaaf kenni adda addadha. Qulqulluun Phaawulosis akkuma nutti hime hafuurri tokkicha kenni hunda keenyaa garuu adda addadha akkuma jedhee isa tokkodhaaf kenna barsiisummaa, isa tokkodhaaf immoo kenna kadhachuu danda'u, isa tokkodhaaf kenna nama fayyisuu danda'utu kennama. Kenni Waaqayyoodhaaf kenname garuu inni lakkaa'ame yookaan madaalame kan isaaf kenname miti. Inni kenna isa dhugaa kenna daangaa hin qabne ni qaba. Kennaadhaan namaaf kennamu jira. Kenni ofii isaa amalummaadhaan immoo qabu jira. Kanaafiyyuu aangoon Waaqayyo kenni Waaqayyo hojii kana hojjechuu danda'u kenna ofii isaa waaqummaa isaa waan ta'eef isaaf kenni kennamu, kenni cuuphuu danda'u, kenni barsiisuu danda'u, kenni namoota gara isaatti ofitti waamuu danda'u kan isaaf kenname osoo hin taane aangoo mataa isaatiin amalummaa isaatiin kan qabudha jedhee waan hundayyuu harka isaatiin qabateera jedhee itti hime. Waan hundayyuu harka isaatiin qabateera, harka isaa jira waan hundayyuu jechuun addunyaan uumuun harka isaa irra ture, addunyaa kan uume ofii isaa ture, addunyaa kana dabarsuunis harka isaa irra. Warra cubbuu hojjetan irratti immoo addunyaa booda addunyaa gaafa dabarsu irratti murteessuufis aangoon hundiyyuu harka isaa akka ta'es nutti himee jechuudha. Ilma isaatti egaa akkas erga jedhee lallabee booda ilma isaatti kan amanu jireenya bara baraa qaba jedhe. Ilma isaatti kan hin amanin garuu jireenya bara baraa hin argu gara adabbiittis ni deema. Jalqabni lallaba keenyaas isa kana ture. Ilmatti kan amanu kan jedhame akkuma beeknu Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu sadanuu Waaqa tokko jennee waaqummaadhaan tokko jenneedha kan nuyi amannu. Waaqummaadhaan isa tokko ta'e qaamaan sadii maqaadhaan sadii waaqummaadhaan addunyaa uumuudhaan aangoodhaan addunyaa dabarsuudhaan tokko isa ta'e kana keessaati ilma gara addunyaa kanatti addunyaa jaalate Waaqayyo Abbaan gara addunyaatti erge. Ilma kanattis jecha inni barsiise sagalee inni biyya lafaarra deddeebi'ee barsiise hundasaatti kan amanu inni jireenya bara baraa qaba jedhe. Akkuma jiraachuudhaaf fooniin biyya lafaarra jiraachuudhaaf nyaata fooniif barbaachisuu fi dhugaatii fooniif barbaachisu akkuma nu barbaachisu lubbuudhaan jiraachuuf immoo sagalee Waaqayyoo nu barbaachisa. Kanaafiyyuu sagalee Waaqayyoo kan dhagaye akka sagalee sanaatti immoo kan jiraate inni jireenya bara baraa ni argata. Jireenya bara baraa argachuu sun immoo ilmatti yoo maal godhedha? Ilmatti yoo amane mootummaa Waaqayyoo aaluu akka danda'udha. Kana qofa immoo ilmatti amanuun qofa immoo abbootiin gaafa nu barsiisan Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu jiraachuutti yoo amanne qofa. Kana keessaa immoo ilma kan jedhame Yesuus Kiristoos gara addunyaatti dhufuusaa qofaa fi fannisamuusaa qofa yoo amanne fayyuu ni dandeenya jedhanii namoota gaafataniidhaaf immoo hundiyyuu Kiristoositti ni amanu. Seexanniyyuu Kiristoositti ni amana. Waaqa ta'uusaatti ni amana garuu fayyuu hin dandeenye. Kan fayyinu amanuu qofaan akka hin taane immoo amantiin hojii malee, hojiinis amantii malee du'a akka ta'e nutti himu. Kanaafiyyuu cubbamoonniyyuu ni amanu. Amantiin isaanii garuu hojii isaanii faana wal yoo hin simanne maal ta'u jedha? Isaan ni du'u. Jireenya bara baraa argachuu hin danda'anii jedha. Namni amantii yoo qabaate amantii isaa irratti immoo hojiidhaan yoo dabale. Hojii jechuun fakkeenyaadhaaf Waaqayyo wangeela irratti
rakkataa yoo gargaartan dhukkubsadhee yoo na gaafattan beela'ee dheebuu yoo beela na baastan dheebodhee dheebuu yoo na baastan daara yoo na baastan hojiidhaan mul'istaniittu kana yoo goota mootummaa koo dhaaluu ni dandeessu jedhee nutti meera. Karaafiyyuu karaan fayyina karaa tokko qofa isa qofatti immoo amanuu qofa osoo hin taane hojii inni raawwadhaa jedhee nu ajaje sana yoo hojjenne mootummaasaa dhaaluu akka dandeenyu nutti himaa jechuudha. Isatti kan hin amanne garuu jireenya hin qabu jedha. Isatti kan hin amanne garuu Waaqayyotti kan hin amanne jechuun Waaqayyo sadan keessaatii gara addunyaatti dhufee fannifamuu isaa kan hin amanne. Fannifamee du'ee du'a mo'ee ka'uu isaa warra hin amanne. Ka'ee foon uffateedhaan gara samiitti ba'uu isaa warri hin amanne inni dubree qulqulleettii maaramee irraati dhalachuu isaa fooniitiin dhufee dhalachuu isaa warri hin amanne jireenya hin qabanii. Jireenya hin qabanii qofa osoo hin taane dheekkamsi Waaqayyoos isaanirratti ni buuti jedhee nutti himaa jechaadha. Kanarratti waan lamatu jira. Kan amaneef badhaasa qophaa'eera, warreen hin amanneef immoo adabbitu qophaa'eera. Warri ilmatti amanan badhaasa akkamii argatu? Nafaana jiraatu. Isaan jireenya qabu. Jireenya qabu jechuun Waaqayyo jiraata bara baraadha. Waaqayyo faana bara baraan jiraatu jechaadha. Warri isatti hin amanin Waaqayyo eenyu akka ta'e, abbaan eenyu akka ta'e, ilma eenyu akka ta'e, hafuurri qulqulluu eenyu akka ta'e warreen hin amanin garuu jireenya hin argani jechuun ana faana carraa jiraachuu, mana bara baraa keessa jiraachuu hin qabanii. Jiraachuu hin qaban qofa osoo hin taane akka ammaatti kan jiraatan miti. Adabbiin yookaan dheekkamsi Waaqayyoo isaan irratti ni buuti jedhee goolabaa jechaadha qulqulluun Yohaannis inni cuuphaa jechaadha. Kana jechuun jireenya hin qaban jechuun bara Addaamiif Hewaan sababa balleessaa hojjetaniif hin raawwatina kan jedhaman waan raawwataniif duuti isaanirratti ajajame. Gara biyya lafaattis dhufanii dhama'anii gara bakka sanaattis deebi'uu hin dandeenye. Waaqayyo gooftaan garuu akka fedhasaaf akka jaalala isaadhaan samii irraati gadi bu'ee isaan irraati dhalate isaaniif fayyisuuf waadaa ta'e akkuma waadaa galee fi deebi'ee isaaniin fayyise. Bara sana Addaamiif Hewaan akkuma adabaman sana gara Si'oolitti lubbuun isaanii akka godaante yeroo ammas Yesuus Kiristoos sababa dhala namootaaf yookaan ilmaan namootaaf gara addunyaatti dhufee addunyaa fayyisuu warra hin amanneef adabbiin akka bara sanaa isaaniin qunnamaa gara isaanittis ni dhufaa jedhee dubbata. Waaqayyo gara addunyaa kanatti ni dhufa. Qulqullichi Daawitis Waaqayyo gara addunyaatti ni dhufa. Gaafa dhufus calliseen dhufu fuuldura isaatti abiddi ni boba'a. Warreen gaarii hojjetaniin gara qulqullummaatti, warreen yaraa hojjetaniif immoo gara gubannaatti isaan gaggeessuuf murtoo kennuudhaaf gara addunyaatti ni dhufa jedhee isa dubbate sana asirrattis Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:36 gara xumuraa irratti warreen cubbuu hojjetaniif murtoodhaaf isaan adabuudhaaf gara addunyaa ni dhufa jedhee Yohaannis irra caalsise. Kan namoonni waa'ee isaa hin beekne duras isa hordofaa hoolicha gaarii kunoo dhufeera cubbuu addunyaa haquu kan danda'u. Ani cuuphaa bishaaniin qofa akka qalbii jijjiirrattaniif isinin cuuphe. Inni garuu hafuuraa fi abiddaatiin mucummaa isiniif kennuudhaafis ta'ee cubbuu keessan haquudhaaf isin fayyisuudhaaf ni dhufa jedhee kan inni dubbate sun waa'ee isaa irra caalaa raagesse. Egaa erga kana ta'eeti qulqulluu Yohaannis kan inni raagessee fi kun Yesuus Kiristoos eenyudha? Yeroo har'aa addunyaan hunduu ilmatti kan amanu jireenya bara baraa ni argata, kan hin amanne garuu itti murtaa'a jettee addunyaan namni wangeela dubbisu hunduu gara deemutti ni lallaba. Garuu Yesuus Kiristoos inni jenne kun eenyudha yoo jenne ilma Waaqayyo Abbaa, ilma qulqulleettii maarameedha. Yesuus Kiristoos addunyaa duraa haadha malee abbaa irraati kan argame. Addunyaa booda immoo abbaa malee haadha irraati kan argame. Waaqayyo keessaatii yookaan sadan waaqa jenne abbaa ilma hafuura qulqulluu jenne uumamam hundumaa kan argamsiise keessaatii tokko ta'uu yoo itti amanne ilmatti kan amane jireenya bara baraa ni argata isa jedhu sana ni hubanna yookaan jireenya sanas ni arganna. Inni kun addunyaa inni dhuume kun ilma Waaqayyo Abbaa ilma maaramii kan jenne kun nama fayyisuudhaaf
namni fooniidhaan isa dogoggore sana nama bakkatti deebisu waan barbaade foon namaa uffatee gara addunyaa kanatti dhufe. Kanaaf iyyuu maal jennee amanuu qabna. Qaama lama keessaa qaama waaqummaa, abiddummaa fi qaama namummaa kan ta'e Waaqayyo qaama lamaan kana keessaati gara tokkootti waloome. Abiddi bishaaniin yookaan foonummaa osoo hin balleessin, foonis abidda sana osoo hin balleessin, osoo waliin makiin tokko tokkootiin nyaatee osoo hin fixin, lamaan iyyuu waaqummaan waaqummaasaa akka qabatetti, foonummaan foonummaasaa yookaan abidda abiddummaasaa osoo hin gadhiisin, foonis foonummaa isaa osoo waliin gadhiisin, Waaqayyo ilmi foon maaramii irraa durbee dubrummaadhaan ulfoofte qulqulleettii maaramii irraati dubrummaadhaan isheen kan deesse inni Waaqayyo ilma maaramii ilma Waaqayyo abbaa kan jenne kun fooniif waaqummaan abiddummaan kan waloome inni Iyesuus Kiristoos jenne yoo amanne ilmatti kan amane jireenya bara baraa ni argata isa jedhu kun nuuf ta'a. Namoonni hedduun immoo waa'ee isaatti baay'ee dogoggoraniiru. Inni kaan erga dhalatee booda waaqummaan irra bulee jedha. Inni immoo qulqulleettii dubree maaramii irraatti dubrummaadhaan isheen hin deenye jedhanii warri ganan jiru. Namoonni hedduun waa'ee isaa falaasama adda addaa keessa warreen galan jiru. Garuu manni kiristaanaa keenyaa yaa boloota koo kan isheen barsiistu Waaqayyo ilma kan jedhame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan uumame yookaan kan dhufee foon irra bule osoo hin taane kan dhalatedha malee kan uumame miti. Galata maaramii kadhata yeroo hundaa isa jalqabaa irratti inni Waaqayyo ilmattis ni amanna kan dhalatedha malee inni kan uumame miti jennee jettee manni kiristaanaa keenya nu barsiisti. Ariyoos faa warri falaasamaan hedduu deeman barumsaan hedduu deeman sakkatta'insa isaanii keessa darbanii Waaqayyo ilmi inni uumamadha jedhanii barsiisanii waan turaniif inni uumamadha osoo hin taane inni uumaa addunyaa kana kan argamsiise. Jalqabas Waaqayyo abbaa faana kan ture addunyaa dabarsee immoo kan jiraatu inni ni dhalate malee hin uumamne. Erga dhalatee boodas ni guddate. Bara Pheenxicha isa Phiilaaxoos nama Phaanxoos isa Phiilaaxoos fannoo irra ni oole. Ni du'e ni owwaalame sana booda du'a moo'ee ka'e. Erga ka'ees foon uffateedhaan gara samiitti ol ba'e. Duka boota isaatiinis akkuma foon uffate gara samiitti ol ba'e kana daawwattan ilaaltan deebi'ee foon uffate kana foon maaramii uffates addunyaa dabarsuudhaaf ni dhufa jedhanii abbootiin barsiisaniiru waan ta'eef Waaqayyo ilmi sadan keessaatii tokko ta'ee addunyaa dabarsuudhaaf foon uffatee deebi'ee kan ufu addunyaa irratti kan murteessu kan kadhatu osoo hin taane kan kadhatamu addunyaa irratti kan murteessu ta'uu isaa warreen amanan jireenya bara baraa akka isaan qaban kanarraati hubachuu ni dandeenya. Inni hundeessaa mana kiristaanaadha. Nuyi kiristaanota kan jedhamne har'a Kiristoos yookaan qoricha Kiristoos jechuun Iyesuus jechuun qoricha akkuma ta'e inni hundeessaa mana kiristaanaa Kiristoos irraati kiristaana jedhamne mana kiristaanaa tokkummaan keenya mana kiristaanaa kan jedhamne inni hundeessaa keenya ta'uu isaa fayyisaa keenya qoricha keenya ta'uu isaa yoo amanne ilmatti kan amane inni jireenya bara baraa ni argata inni jedhu sun unuudhaaf ni ta'a jechuudha. Inni bishaan jireenyaadha. Inni nyaata bara baraadha. Ani bishaan jireenyaadha. Namni bishaan malee jiraachuu akkuma hin dandeenye fooniidhaaf bishaan akkuma barbaachisu lubbuu keenyaadhaaf immoo jireenyi yookaan bishaan jireenyaa nu barbaachisa. Intala Samaariyaa yookaan dubartii Samaariyaatiin ani dhugaatii hin dhumne siin kenna jedhee inni bishaan bara baraa bishaan jireenyaa ta'uu isaa akkuma isheetti hime. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:56 irrattis akkuma dubbate foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge inni jireenya bara baraa ni argata. Ani dhuguma isiniin jedha foon koo kan hin nyaatin dhiiga koo kan hin dhugin jireenya bara baraa arguu hin danda'u. Niqoodimoosiidhaanis namni bishaaniif hafuurarraa yoo hin dhalanne dhuguma mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Sana immoo kan hojjetu karaa koo yoo deemedha. Ani balbaladhaas balbala hoolotaadha. Karaa koo namni hin galin anatti kan hin amanin inni jireenya bara baraa hin argatu jedhee dubbateera waan ta'eef jireenya kana
inni nyaata bara baraa dhugaatii bara baraa ta'uusaa yoo itti amanne ilmatti kan amane inni jireenya bara baraa ni argata baraan ni jiraata isa jedhamu ni hubanna. Inni goonka namadhaas goonka waaqadhaas namummaa isaadhaan biyya lafaarra deemee akka namaa ta'e ulfina isaa gadi qabee nama ta'uusaa nama jaalachuusaa nama keessaa tokko ta'uusaa nutti hime. Waaqummaa isaatiin immoo biyya lafaarra deemee raajiiwwan adda addaa raawwate. Foon uffateenis deebi'ee dhufuu isaa addunyaa kanarrattis raajiiwwan gurguddoo nama dinqisiisan yookaan sammuu namaatiin ol ta'an kan hojjete. Adda gogaa irratti hancufa dibuudhaan dhoqqee dibuudhaan ija kan kennuu danda'e isadha. Jireenya hafuura isaatti baafatee wanta lubbuu hin qabnetti lubbuu kan hore isa ta'uu isaa yoo itti amanne nuyi foon isaa mana kiristaanaa keessatti sirna galatuu irratti abbootiin kan gaafa galateeffatanii booda inni dhuguma isiniin hin jedha kun foon koodha kun dhiiga koodha jedhe kan inni dubbate dhiiga kosa dhugaa foon kosa dhugaadha jedhe kan inni dubbate sana yoo amantiidhaan itti amanne sirriidha. Foon uffateedhaan foon isaa nyaannee dhiiga qabuudhaan dhiiga isaa dhugnee fayyuu ni dandeenya jennee yoo itti kan amannu yoo ta'e jireenya bara baraa ni arganna. Kanaaf iyyuu Yesuus Kiristoos eenyu akka ta'e har'a daqiiqaa muraasa kana keessatti lallabne yookaan barannee xumuruu waan hin dandeenyeef Yesuus Kiristoos walumaa galatti waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa kan dhalateedha malee kan hin uumamne addunyaa dura kan ture abbaa faana addunyaa dabarsees kan jiraatu hafuura qulqulluuf abbaa faana kan jiraatu inni waaqa ta'uu isaa hubachuu sirriitti xiinxaluu gadi fageenyaan baruutu nu barbaachisa. Egaa barumsa kanarraati wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 36 ilmatti kan amanu jireenya bara baraa ni argata yookaan ni qabaata akkuma jedhame hanga dhumaatti laphee keenya osoo hin jijjiirin yaada keenya osoo hin jijjiirin isatti amannee inni eenyu akka ta'e hubannee fooniif dhiiga isaa fudhannee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u maqaan isaa kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin.